kottu gali jedhe naasa. Haleluuyaa. Kottu di maal god? Kottu maal god? Nama sibir jabeessina qabeetii kottu galiinaa jedhin. Dabalinaa jedhi maaloo? Wangeela Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 11 kaaseen dubbisee boqonnaa 15 lakkoofsuma tokko kaastanii immoo yoo dubbistan gaafa tokko namoota baay'ee barsiisa ture gooftaan Yesuus. Yerootti fooniin biyya lafaarra deddeebi'etti namoota baay'ee barsiisa ture. Namoonni gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa deeman gareen kaan warra buddeenaa fi Yesuus duukaa fiigan, gareen kaan warra fayyinaa fi Yesuus duukaa deeman, gareen kaan Yesuus fayyisuusaa warri beekanii duukaa deeman, isaan kaan warra jireenyaa fuudhu Yesuus duukaa deeman. Namoota garee garaa garaatti ciccitan baay'eetu Yesuus duukaa deemu. Kaan isaanii Yesuus qoruudhaaf, kaan isaanii Yesuus irraa baratuudhaaf Yesuus duukaa deemu turan. Haleluuyaa. Namoonni kun kumaatamatti lakkaa'amu. Haleluuyaa. Guyyaa tokko namoota tokkotu waan ajaa'ibaa wayii godhan. Warra qaraxxuu fi warra akka seeraatti hin jiraanne warra seera Waaqayyoon nageenya tokko kennan. Inni barsiisu safara kana jira yennaan gara Yesuus dhufan. Haleluuyaa. Inni barsiisu, inni karaa qajeelaan rabuusu, inni soroorsu, inni qajeelchu safara kana jira yennaan gara Yesuus barbaacha dhufan. Taka paradii lavaania. Jabeessi qabi nama sibira jabeessi qabi. Eenyu barbaachuuf deemta inni maal? Sabana eenyu barbaade deemta inni? Haleluuyaa. Sabana na wayni sinittima. Abbaa koo haadha koo isittima. Obboleessa koo obboleetti koo isittima. Kottu gali mana seeggataara. Kala bahadi namo zakradia. Warri qaraxxuu fi warra akka seeraatti hin jiraanne kun haleluuyaa galuu barbaadan maal keessaa saamuu keessaa ajjeesuu keessaa salphina gadhee keessaa galuu barbaadan haleluuyaa daasakraadiyaa dubbiin nama galchuu eessa jira jechuu jalqaban karaan nama galchuu eessa jechuu jalqaban Yesuus safara kana jira jennaan gara Yesuus dhaqan haleluuyaa hin barsiise jennaan gara Yesuus dhaqan. Oto Yesuus Kiristoos dubbii kana itti maa jiru karaarra sambuusaa jiru warri farisootaa fi warra akka seeraatti jiraatu jedhamanii yaadaman seera barsiisu warri jedhaman barsiisonni seeraa Yesuus irratti gungumuu jalqaban. Inni kun cubbamoota wajjin nyaata. Haleluuyaa. Inni kun cubbamoota simata. Inni kun cubbamoota wajjin nyaatee dhuga. Jechuu jalqaban. Yesuus garuu haleluuyaa. Ittuma fufee karaarra akka isaan bu'aniif. Ittuma fufee karaarra akka isaan bu'aniif. Laa taakiraadiyaa. Seera barsiifna jedhan malee hin galleem. Raalaa bahadia. Seera barsiifna jedhan malee hin galleem. Wayi sittima. Beekumsa qabaatteef dubbii dandeessee mitiif. Kottuu gali. Dhugaan jiraachuuf gali. Karaarra bu'uuf gali. Jireenya jiraachuuf gali. Margama Yesuus keessa jirutu caala. Caalaa bahadia. Qabi nama sirri jibeessi qabii kottuu gali naa jedhii malu. Yeruma isaan gugunguman Yesuus gungummi isaanii ilaaleetu akkatti haasoftu jedhe Yesuus. Eenyu isin keessaa hoolota 100 kan qabu hoolaan tokko jalaa yoo badde hoolota isaa keessaa 99 bakkeetti gatee hoolaa tokko barbaacha kan hin deemne eenyudha isin? Haleluuyaa. Hoolota 99 bakkeetti gateetu hoolaa tokko barbaacha deema. Yeroo tokkitti isin argate iyyuu kaasuutti baate hoolaan koo naa galteetti. Marraa laafaaniyaa. Jedhee hoolaa isaatti mee naa gammadaa kana jalaa bade naa galeera. Na gammada kan jala bare galera way sistema abbaan keesi galchuutin gammada kottu gal abi nama siru jabe sikabi ati galu tappa ke gammada dini kottu galina jeritti nayi la taraba shela diar ya borra na bane ingammada na diar ya mosani kana du'a miti ya Yesus namicha tokkotu ijoollee lama qaba ijoolleen lamaan qabuun sun kottu qabeenya keenya nu hiri jedhanii abbaa isaaniitti gaafa dubbatan abbaan ijoollota kana qabeenya qabu isaaniif hin hire maal godhe hin hire maaliif hiratanii haa nyaatan hiratanii haa dhugan hiratanii lama abbaa isaaniirraa ta'aniidhaaf fudhatanii abadiin hin mitim haleluuyaa fudhatanii biyya abaanii hin mitim hiratanii lama abbaa isaaniirraa ta'aniif qabeenyicha hin hireefi mucaa keessaa niqite sun wallaalummaan rukutame qabeenya abbaasaa fudhate biyya fagoo deeme abbaasaa gadhiise
Laata Praadia. Mana baasaa gadhiise. Manatti waamamu sana gadhiise. Fudhatee qabeenyicha fudhatee biyya fagootti sokkee. Biyya fagoo erga ga'eeyis. Isa warra dhugan faana dhuguudhaan, warra ejjan faana ejjuudhaan maallaqa isaa bakkeetti qisaasesse. Biyya inni dhaqetti immoo beelli guddaan gadi dhufe. Abdii kutannaan dhaqee garbummaadhaaf namatti mataa isaa laate. Namichi mataa isaatti laate sun booyyee akka dissuuf malee iddoo gaariitti isa hin ergineedha. Haleluuyaa. Booyyee akka dissuuf isa ergee. Booyyee otoo dissuuf beelli guddaan waan isatti bu'eef. Waan booyyee irraa harca'u nyaata booyyee soorrata booyyee kajeelee isa iyyuu argachuu hin dandeenyeem. Haleluuyaa. Dhaadaa baaraadiyaa. Kiristaana yeroo amantuuf amma of ilaali. Yeroo gooftaatti dhuftuuf amma of ilaali. Yeroo gooftaan si waamuuf amma of ilaali. Yeroo dhuftee gooftaatti amantuuf amma of ilaali. Haleluuyaa. Dhuftee hin fayyite. Dhuftee hin amante. Amannaan qabeenya yoo ta'e sii kenname. Amannaan fadnagaa yoo ta'e sii kenname. Amannaan jireenya yoo ta'e sii kenname. Amannaan wanti sii mijatu hundumtuu sii laatame. Eessa jirta isa Waaqayyo sii laate baatte. Laata Praadia. Fuutee biyya fagoon deemin. Fuutee maasii ormaa keessa dhaabbatin. Fuutee biyya ormaan deemin. Kottuu gali siin jedha abbaan kee. Iyyaati nangala jedhaa dubbadha. Amma dabalaa nangala jedhaa. Nama sibir jabeessi qabiiti kottuu gali naa jedhi malu. Dabali kottuu gali jedhini malu. Haleluuyaa. Abbaan keessi barbaadaa kottuu gali. Ala borra labaani amooshe laadiya. Ililchedha Waaqayyo galateeffadhaa wal biraa lafiina. Haleluuyaa. Gaafa kana nami mucaan beela guddaarraan kan ka'e waan nyaatu dhabuurraan kan ka'e waan dhuguu dhabuurraan kan ka'e soora booyyee kajeeleedha. Isumayyuu barbaade hin dhabe waan nyaatu dhabe achi mucaan waa tokko dubbate ilaade abbaa koo natutti balleesse. Haleluuyaa. Abbaa koo maal godhe? Natutti balleesse. Natu cubbuu hojjete. Natu abbaa kootti dhugaa darbe. Natu waan hin taane hojjete. Natu waan abbaa kootti hin tolle hojjete. Maali jennaan Waaqa abbaan koo dhugaadhaan lafa naa kenne. Abbaan koo dhugaadhaan qabeenya naa kenne. Abbaan koo dhugaadhaan waa sirrii naa kenne. Abbaan koo dhugaadhaan ga'ee koo naa laate. Sosocho'ina. Abbaan koo dhugaadhaan waan naaf ta'u naa kenne. Laata raadiyaa. Ana karaa gadhiisee biyya ormaa deemee. Amma jedheennan abbaa koo biratti galeen. Haleluuyaa. Akka ilmaatti otoo hin ta'in akka garbaatti jiraadhaan. Akkamitti akka garbaatti hin jiraadha. Mana abbaa koo keessa hojjettoota baay'ee jira. Hojjettoonni achi jiran nyaatanii dhuguum. Hojjettoonni achi jiran akka barbaadan ta'u. Akka hojjetaa isaaniitti hin jiraadha mala akka ilmaatti hin jiraadhu nan deebi'aan. Mucaan murteessee mana abbaa isaatti yeroo deebi'u abbaan isaa asii achi fagootti argee baay'ee itti fiigee gammadee gammachuudhaan guutame. Haleluuyaa. Mucaa koo dhufe. Mucaan akka garbaatti hin jiraadhaadhaam. Haleluuyaa. Mucaa koo dhufe. Intala koo dhufe. Ilma koo dhufe. Mucaa koo dhufe jechuu jalqabe abbaan. Laatar dalibaaniya. Arga kee bal'isiitii Yesuus na simataa dhiyaase. Dabale abbaan koo na simataa dhiyaase. Arguun kana bootti badduutii ani nan gala jedhi dubbadhu mara. Kottu gali mana jira. Kottu gali. Kottu gali barcuma jira. Kottu gali maasaa gaarii jira. Kottu gali dirree galataa jira. Kottu gali waan irraa miidhagduu qabda. Iyyaa nan gala jedhe hasaama. Haleluuyaa. Yeroo mucaan galu abbaan gammade mucaan koo qabeenya narraa fudhatee bahee qisaasa isheen jenneem. Haleluuyaa. Deemee na rakkise hin jenneem. Bahee maqaa koo balleesse hin jenneem. Nan galchaadhe mucaa koo galee nan galchaadhe. Mucaa kootti uffanni inni caalu haa uwwifamu. Uffata keessaa uffata isa caalu. Qubeellaan sirriin itti haa kaa'amu. Mucaa koo gonfoon haa kennamu. Mucaan koo humna haaraa haa hidhatu. Akkasiin jedhu abbaan kee kottuu gali waan haaraa jira haadha abbaan kee. Salabaani ani ama jabeessi na qabinuma sibir jabeessi qabiiti. Kottuu gali waan haaraa jira adiin malu. Dabali jedhi malu. Dabali jedhi malu. Galuun kee baay'ee rakkisaam. Galuun kee baay'ee cannaqaam. Galuun kee baay'ee tun jaallatuum. Galuun kee baay'ee tun hin toluum. Haleluuyaa. Mucaan inni hangafti qabeenya baasaa qabatee achitti hafe sun. Qonna oodee yeroo galu mana keessa dargii guddaa jiru. Ida
guddaa ta'ee jira. Gammachuu guddaa jira. Mana keessa biyyatu didichaam. Sangaa keessa sadilbii qaleera abbaan. Mucaan achi fuulleetti ilaalee mana abbaa kootti maaltu taa'aa jedhe mucaan nangafti inni dura manatti hafe. Haleluuyaa. Maaltu taa'aadha mana abbaa koo keessatti ennaan namichi tokkotti fiigee dhufee ilaamee mucaa keessan isa badiggale. Laata biraadiyaa laabaaniyaa. Kanaaf abbaan kee mandara keessa deemee nu galche. Koottaa jedhee mana tollu waame. Koottaa mucaan koo galeera nuun jedhe waamicha nuu godhe kanaaf nyaachuuf dhuguuf dhumne horiin guddaan qalameera gammachuun ta'eera qubeellaan itti kaa'ameera gonfoon itti kennameera mucaan simatameera. Laabaaniyaa. Haleluuyaa. Gaafa kana. Haleluuyaa. Gaafa kana mucichi nangafaa kadhedhe ani mana abbaa koo keessa qabeenya abbaa koo fuudhee bahee qisaasessin. Mucaan qabeenya abbaasaa fuudhee qisaasessu kun akkamitti manatti galeera mucaan. Haleluuyaa. Acha abbaan isaa mucaan isaa nangafaa dhufaa jiraachuu isaa arginaan yaa ilma koo bakka gammaddee dhabbaan as fiigin. Maal ennaan mucaan inni bade galeera. Mucaan inni bade maal ta'eera? Galeera. Har'a garuu ejjitoonni yoo waldatti deebi'anii waanumti wanti gaarii waldatti deebi'e nutti fakkaatu. Attoonni yoo waldatti deebi'anii waanuma wanti gaariin deebi'e nutti fakkaatu. Nutu asiisaan dhiiba malee abbaan keenya akka jedhu mucaa konnaa galeera. Laata paraadiyaa laabaaniyaa. Haleluuyaa. Warraatan anna isaanii dhiisanii gooftaa duukaa bu'an. Warra ejja isaanii dhiisanii gooftaa duukaa bu'an. Warra karaarraa banan karaatti warri deebi'an. Haleluuyaa. Nama gaddisiisa malee Waaqayyo gammachiisa. Laata paraadiyaa. Ati mucaan adeemna. Mucaan kee inni bade. Inni ba'ee abbaa barbaade faana sagaagalee abbaa barbaade faana nyaatee akka barbaade ta'ee qabeenya kee hundumaa barbadeessee galee. Sangaatu qalamaa fi ani waggaa amma kanaa kanis faana jiraadhe waan hin taane. Jedhee gungumuu jalqabe. Akka jedhe abbaan. Haleluuyaa. Mucaan koo qabeenya koo balleessuu dhaqe duwwaa miti na jalaa du'ee ture. Maal ta'ee ture? Na jalaa du'ee ture. Amma garuu mucaan koo naa galeera. Kanaaf cidha guddaatu ta'a. Kanaaf gammachuu guddaatu ta'a. Ol kaasa harka kee abbaan kee si simachuu fi koottuu gale. Tabaaraadiyaa laabaaniyaa. Nama sibir jabeessi qabi. Jabeessi naa qabiiti. Yesuus simachuuf jiraadhiin maloo. Abbaan kee si simachuuf jiraadhiin. Koottuu gali jedhi maloo. Haleluuyaa. Akkatti teessee hafta sitti fakkaatiin ganaa cidhi guddaan sii ta'a. Akkatti teessee hafta sitti fakkaatiin hoolichi ilmaan isaa simachuuf ganaa samiirraa dhufa. Haleluuyaa. Iyyaana simatamadha. Haleluuyaa. Mana abbaa kee keessa iddoon gaariin, buddeenni gaariin, bishaan gaariin, jireenyi gaariin jira koottuu gali. Laabaaniyaa. Ofirraa sinni muun.